Itti jiru jirta fakkaata irra sheekha mirgaana qabda maashaallah. Fayyuma. Wallahi nagaa na takami. Fayya wallah alhamdulillah tama. Afaan kaatu jirta? Maal jettu? Qamoo jirta? Aboo wallahi. Viidiyoo bani gabaa. Awwa qoy kashayni mu du'a godhutu du'a itti mursifnu sheekha du'a Viidiyoo godhame. bani aminji. Viidiyoo bani aminji. Yalla wayii si gurshaa viidiyoo bani aminji. Wallahi Wallahi. jettee? Eh. Okay, abshir. Ayyee. Eeyyuma. Kunoo bolaan. Kunoo bohamzaa jitis dhufe. Ishraayik. Aboo guyyaan guyyaadhaanis Akkami? tolee jira. Welcome Hamza. Sheen ilaala irraa tana takko irra deeffatee nyaachifatee taa'u jira. Namni qawwee tanarra kortanii bakka gaariitti dhab jechuu feetan wallahi du'aayii ajaa'ibaati qophaawaa. Aaminiin dadhabina. Mirqaana ajaa'ibaa tokko irra deeffannee taa'u jira wadaaja ka wadaaja buuca kaa'u yaa rabbi nurraa dhoorki. Akkamitti waan beekan? Boo hin na baarru dhiis boo waa baaru namni waa baaru kun barakaan qabu jenni boo dhiis boo. Bar nurraa Waa dhoorki hadiisa sheekha jira kun boo waa wadaaja baaruun buuca kun kaa'u. gaarii miti. Lakkii boo nuti jallaa keenya illee hin na baarru dhiis numa eebbifna waa baariin Aya kun taate boo. gaarii Aya miti. aamin. Raamanni rabbii bal'aadha booyi. Abdaa qayyanii du'aa godhaniif jallataadhas. Sah. Kalaamak sah. Egaa Aya. akkas dabbaal Ustaaz, aboo akkasuma nu dhisi akka malee bareeda nama sadi irra bareeda sadi nu deebisi. Raamanni Bara rabbii wal akkasii bal'aadha. Qoy. Yaa. Dhaabbu akkasiin godha jeetiin bara akka malee hin ta'e. Qoy qoy dhaabbu. Yoo gastiin guutuu jiraatte akkanatti tola malee yoo gastiin sadi taate akkas tola bareeda. Akkamitti boon beeku gaa dabbaa lammootii taraa sii kan naa sirreessi. Okay, fidi fidi naa sirreessa. Akka godhanii TikTok beeku. afaan wallaan teekam. Kunoo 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 Ah, okay. sirreesse. Amma tola. Hamzaa galchime. Meesa bara jaalamzaaji sheeka kottu. Mee isa Hamzaa kana galchime boo. Hamza Haji bakka ati jirtu hin galu bari. Makiinaan teetiif tasaatu walitti hin daakitu maal isa? Anaa fi Hamzaa moo? Ah ah. Maama Eega. Ahaa Hamzaa fi Maama Beyaan. Aboo salaam alaikum. Waalaikum salaam wa rahmatullah. Alaikum salaam. Harka mataa irraa fuudhi boo. Atuu nama nutti na baadinaa iyyuu jirta harkaas nurraa fuudhi. Wallahi na baar lakki boo uumama janta afaan akkana jamalee ramadan Aboo hambe har'aan tana waan si ajaa'ibu har'a viidiyoo ta'e takka taa. Jettu takka feesbuuk irratti posti godhe maal osoo gootu akkas jette. Laa Hamzaa shee Jaabir akkas adabbiin natti kenneera. Eh? Anis adabbii akka waraabessaatti yuusiyeen yuusisiise. Adabbii keessaa fiila dheersan. Akkam yaani fiif ni foorijjee Hamzaa. Ee foori jijeen Waggaa beekta. horii Har'aan eenu tana. dur biyyatti waggaa horii eenu beektaa. Waggaa obaafnee horii kana oofne gaa jennee akkasitti Itti siisifna. qabee kun ammaas. Mee deebisi takkatti. Aboo bara guyyaa kana guutuu feesbuuk irra namni ay aboo gara salaataa nama yaamuun karaa kanaan dhufe kan jaan beekta. Azaana ta'e hibo. Ee wanni kun seboo karaa salaataa kaa ajaa moo akkam jaa jaan beekta ustaaz Abu Musa Abbaan gizee achii Abu Muaz baan achii jala dhufanii. Ah. Aboo karaa salaataa azaanaan beekna ammaan meen asiin nama yaamuu eegale awoo qooflaa dhufne irra feesbuuk. 10 jee moo san meeqa lakkooyamatti san walit dhaabee baru. Aho bootaa bareedduu wayii taa'u jira wallaahi ilaa galgala ifaa Akkas qabsiifatee ijaa mooraa keessa. Dabbaal anaa dhufu. Ustaaz Walumaanuu akkam jirtan? Hamza akkami? Hamza. Awoo dabbaal. Hamzaa keenya nagaa. Bar namaa Bakka deem nu bira hin jirtu deem bakka deem bakka silkii tee laakkadhu nu bira hin jirtu qalbii takka hayi. Eenyu Jana isaa jana. dabbaal moo? Eenyu dabbaal moo maamul? Ati eessa kutte kabiilaa si dabalee? Awoo ati sab dabbaal maal taate dugguuti mana kana seente Hamzaa fa'aa jiraati maali ati harakaata kanaa godhuun? Way harakaata isaa kana naan taane waan irraan tana way jana janaa jira miseejii keessatti. Way. Oo biyya waan janajjanuu hin qabuuti waan janajjanuu asi dhalaa meeqa keessa fideetiin keessa laaludhu jee wallaalee biraa kute taa wallee Hamzaa Hamzaa jama sitti ni madana gaafatu hajjir kana. Imaana qabu oguu nam keessa fide ta keessaa tuqatuu hin beeku Hamzaa keenya dhagaye hogguu nama bira fidde abaluu tuqadhu namaan hin jettu kunoo keessaa tuqadhu nasiiba kee jettee bira fidde abbaa tuqata. Eeywa abbaa tuqata. Akkas alakkiin itti fudhata. Dabbaala akkin jeeti ati dubra ati qoy miidiyaa kanarraa kunoo liivii irra jirtaa hojii irra jirtaa maal jettaa yeroon ati miseenjara haasoftu yoomi. Wallahi inaasoo misenjera. Hin kakatin gaa odhiisi namni naasoo hin jiru. Wallahi mee dhaluma takka ta guyyaa takka dabbaan naan misenjera wajjaasee beekeettu naa miti. Ati amma isaa jaalalaas hin qabin immoo yeroo sanii yeroo jaalalaa tun gahini jechuu keeti immoo maaliif sagantaa san dhiifte? Yeroo takka niin dalagaa, yeroo takka niin rafaa, yeroo takka laayif irra ta'a. No, misenjera gaafaa Saudii jiru dhugaa dubbachuuf gana galuun ture. Eegaan biyya kana dhufe wallahi misenjera nama takkitti si torban takka waliin dhaabee gana galeen beeku. Sa'aa takkaa miti fi Amma daqiiqaa isin 20 waliin biyya takka dhaabee. jirtanii isa siifi Khadiir biyya takka jirtanii mi? Naaf Kadir waluu agarree jirra lafa irratti hojjetamanii jirbi tokko. Viidiyoo maaliif wajji fiduu dhabdarree maal rakkoo maaltu jira kaameraa isa keessanii guyyaa san cufaadha. Gaaf sanaanis oggisiin biyyaa dhufa baadiyyaan ture magaalaa dhufee magaalaan nafaare'a hin sodaadha midhaan hin goone akka ammaa kanatti hin jabaanne gaafaan ture biyya kana seenu sana. Haaya yeroo kana akka walitti dhiyaattanii viidiyoo nuuf fiddannee eeyina. Ustaaz Maamad Bayaan Abshir. Akkami nagaa? Naga anuu molaa'ee bargoo kan gartu obboleesso. Akkanatti yaadni ilaala akkanan nama oleessila. Wanni dhufte. Malaatu. Subhaanallah. Amata yeroo as jiransa. Amata moo? Subhaanallah. Edan of argee akkam sirritti wallaahi laziim qaanfadhee edan. Yaa Rabbi Kaamera akkam mana saajiin. daawwitii keessatti. Kaamera irratti of garte moo daawwitii keessatti? Daawwitittan if laale sirritti asiin gajjeen dhiiroo dhugumaan kuttee jedhan duraan as jira. Dhiiroo kanama tokko as gee jira kiyya kun achi kutee kam jedhee tan akkanatti ilaale. Awoo yaada yaa namni yaada jaa malee. Hai, maashaallah mataa sheekaa luucaadha kamuu Hamza. Waan hin taane haasayin hadiisa qaama. Luucaa. Wallahi luucaadha. Maashaallah. Kakarciichaa gartanii dhiisi waan akkanaa. Luuccaa jechuun baramta arrabaa miti har. Lakkii namni achi duuba waa dha'uu jechuu beeki gaafa tokko faarsi tokko malaaxaa yookaan qarciica jechuudha hiikkaan siin galu. Ee barta nama jechuu deemaa Mataa hin keessa beekaa. boo'ee Hamzaan. Amma obboleessa. Ani bari miidiyaa kana gubbaa waggaa meeqaan jira gaafa namni dubbii darbatu waan inni darbateef beeka Huseen itti qofla malee. Ati koo imaama biraan akkin jee. Alla lakki dubbii gara biraa deemti. Aqoy booniyyeedhaan maaltu walitti isin harkisuu fide? Galgala galgala mana dabbaaletti wajjin isin harka maaltu walitti isin Gaasii harkisuu waa'ee fide? kanaan haasanis hoggaa isin namni yookaan Sheekha mataa zamee isin bara akka bara Haa fataa jee. akka tasaatti. Fataa jennee gaafii si gaafannaa nu dhiisi gaatuu itti deebite yaatuu wajjin wajji tetteesse. Fataa jennee gaafii. La wallahi billahi ittiin deebina Hamza. Akka tasaatti salaamtumaachitti wal garreer. Ustaaz. Akkas Ana ta'a. waa si gaafata yoo. Waan Malee hundaa dhiisi. ani miti Hamza. Ana waa si gaafata Okay. sheekha dhiifama. Hamzaa Hajji kun gaafa isin booniyya waliin dhuftanii harka 100 keessaa harka meeqa dadhabe isin gidduutti? Allah. Akkam? Harka 100 keessaa harka meeqa dadhabe jettee tilmaamta amma bu'aa bayii bultii teetii ta duraa sana irratti? Eenyuun? Hamza Haji. Gaafa inni mana kanarra qorqoorroo naa kaa'een dubbadha. Tanatti deebina qoy kaasa gaafii duraa deebisa kaa. Ta duraa deebinee tana ceena amma. Wallaan dubbadhu dhiisa Hamzaa. Xayib wallaahi rabbi si kakadhe gaama sheekha dhiifama naa godhi. Hamzaan tolchee balleessee yeroo sanitti nama. Hamzaa Qoy gaa qoy ati gaa. yoo dhiiftoo ati wayyoo ati Hamzaa kana isaa. No lakki hin dhiisu abbaa biratti nama dubbatanii hama jettanii isinin nu gorse asuma dubbanna. Hamzaa Haajii kun hedduu dadhabee hedduu boohee hedduu iyyee hedduu rakkatee maal jee kee kaasaa ture bultii duraa san keessatti guyyaa takka sagalee tee ta Hamzaa Haajii galatoomee jettu hin dhageenye maaliif? Oo ati yoo dhiiftoo ati wayyoo ati yaa dabbaala. Okay, boo sheekh afaan hin buudhiise bakka. Naaf balleesse dhiifama. Dhiisi. Dhiisi guyyaa tokko galatoomin ija viidiyoo waraabbateeti inshaallah. Yaa, afra jedhii sani jedhu. Aboo mee bani mooraa ta'e tana laala ati qorqorroo gubbaa kaayuuf oota. Sa Mooraa sheekh amma ta'e tana eessa keessa jiru yeroo dhugaa rabbi? Amza as eessa mooraa keessa ta'a. Wallahi yaasi. Mee bani kaameraa san mooraa laal qobboo babbareedduu hundaa jira Mooraa mooraa keessa sana jira. keessa wallahi. Habibi. Ayi. Namni hedduun nama Saayinsi sheekh dabbaa lakkaan jeeti. Ustaaz Maamma kan hogguu inni as gubbaa hojii nama samaa taasisanii nama akkana fidee mana jaarrachuun dura dhufu. Ish. Oromoo viidiyoo nama waraabaa daraa yoo rabbitti amantan viidiyoo nama waraabina. Hin waraabina. Please hoggaa namni daawaa godhu. Laa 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 obsa wanni irraa uummata keenya kana irraa ajaa'ibsiisee Okay, keessa. sheekh. Ustaaz, Obsa galaa. Ayyee. Ustaaz, ta viidiyoo si waraabuutiif ta ginnetti badhiise. Gaas viidiyoo waraabinaa iyyee waraabinaa. Ustaaz amma dhugaa rabbi yaadataa jirtaa mana keessa jirtu. Wallaa lan jira wallaa. Mooraa keessa ta'a bara akka kana. Wanni tun mooraadhaa mere Tun gibbiidhaa ree. Gibbiin teetu jugulaan dhaamte kaa yaa akhi maashaa Allah wallahi. Gibbii tana ammaan dhagayi. Gibbii tana ammaan tana waan dakka tana keessaa kaasnee gubbaa qorqorroo keenyee akka ajaa'ibaa walaq mooraa tana goona anarra dhiisiin siin jee. Gibbii irra haga inni qorqorroo irra naa kaa'uun dubbannu jettee waan hamsaa. Hamzaaji gibbii tun tasaatiif. Eh. Boo Maamma Bayaan kun diina hedduu qaba. Ahbaashii hunda qaba. Awoo dhiise kaa dabbaalati. No, qoya waan inni godhu deemu jira qoya. Na sodaatin Akka ajaa'ibaa tasaati. Narraa wanta hin godhin wanta achi ati fageessitee achi nan deemin fagaachuu hin deemu anasumaaf hin deemu. Hamzaa sheetichi kun amma way mana jira ala jira mi wallahi sun dhugaa sana amma seelana takkaa'u afata wayirra jira warri hin jiru amma afata Ee as wayirra jira. keessa ee. Way sitti hima dhaggeeffadhu dheengadda guyyaa gargaarsa isaa kennee mana ijaarsaa ture ni beektaa bira seentee turte. Eh. Maallaqa hedduu waata seenamee maallaqa hedduu waata seename sana naaf barreesse. Ayyee. Maallaqni sun hangi tokko hagalee numa jira waa xiqqoo waan himanii miti uummata xiqqaadha. Guyyaa lammaffaa sagantaan sun mana kiyya dabarte yoo nagara na fakkaata maleeti. Ani hin dhufne guyyaa Ana harkeetii jira. Okay. Ayyee maallaqnummaan guddaan Argee biran kutuu ani namni share na godhee isin jiru guyyaa duraatu argeetumaan dhufee ol seene Abshir. argu biraan kutuun sagantaa akkasiiti waan arge. Sagantaan sun guyyaa lammaffaa mana kiyya turte. Ta guyyaa duraa san beeka dhugaamaa turaan arganne namuma waada seeneetuma maallaqa nu barreessisi malee namni waa hin jiru. TJ kana naa ol baasaa mee qorqorroo naa irra kaayaaf jaamu jaan biyya alaa Kun jira ol akkas naa baasaa feetiin mee. bar koomentii itti barreessu jira.